Mata duree kanarraa eegalla. Jechoota sagalee dheeraa gabaabaan. Okay, sirreessime maal jedhaa mata dureen isaa jechoota sagalee dheeraa Jechoota sagalee dheeraa gabaabaa qaban jedha. gabaabaa gabaabaa qaban. Ayya. Dheeraa jechuun maali jechuun sagaleen isaa? Long. Yes, long sound warra qabu jechuudha. Akkasumatti illee gabaabaa no? Short. Yes, short sound. Saniifuu jechoonni akkanaa kun sagaleen isaanii karaa jalqaba yookaan karaa fuula duraarraa ni dheeratanii karaa duubaatiin ammoo gabaabaa ta'an jechuudha. Eh. Kanaafuu jechoota akkasii sana immoo yoo laallee fakkeenyaaf jecha kana yoo laallee amma asitti gaa dheeraa qabna. Asitti ammoo la gabaabaa qabna. Walitti yeroo dhufe maal ta'a jechuudha? Gaala. Gaala ta'a jechuudha. Kunilleen asitti qaa dheeraa qabna. Itti aansee Ayya. ammoo ma gabaabaa qabna. Ah. Yeroo waliif finnu maal ta'a jechuudha? Ama. Sirriidha. Qaama ta'a jechuudha. Kabira dii dheeraa Di. qabna. Na gabaabaa Na. qabna. Wal bira yeroo dhufan maal ta'a jechuudha? Diina. Akkas ta'a jechuudha. Okay, asitti illee amma fuu sagalee jettu dheertuu qabna. Fu. La gabaabaa qabna. La. Walitti yeroo dhufan Fuula. maal? Sirriidha. Fuula. Fuula. Asitti illee gaa Ga. qabna. Kayitaanoo fa Fa. gabaabaa qabna. Wal bira yeroo dhufan Ga. gaa Gaasa. jedhu jechuudha. Okay, mee takka asirraa hunda isaa gad dubbisaa deemi. Yeah. Gala camel. Ama is Qaama jechuun maal jette? think. Idea. Idea. No, qaama akkasii miti. Qaama jechuun Body. Yeah. okay. Yes. Diina jechuun Dina enemy. eh, diina jechuun enemy jechuudha. Wula is face. Fuula jechuun face. Faith. Gaafa jechuun Mbeku. yaadadhu. Mm. Gaafa jechuun maal jette? Horn. Yes. Or Yeah. okay. Gara biraa dhufna ammallee jecha biraa kan sagaleen isaa karaa fuula duraa dheeratee duubaan gabaabbatu argina. Inni kun amma jalqaba irra asirra Ha. haa dheeraa qabda. Da. Daa miti. Dhaa. Dhaa. Ah. Eh, Ha. Ah. Ha. Da. haadha. Ha. Da. Akkas barte lama dhaa jechuu bartee jirta. Haadha. Ha. Da. Bareeda. Okay, asitti illee haa, yaa dheeraa qabda. Yaa dheeraa Ya. qabda. Da Da. Da. walitti Ya. Da. sirriidha. Aya itti fufi kana dhii Iga. sirriidha. Dhiiga dhiiga. Hayyee haa Ha. dheeraa qabda. Da Da. Ha. haadha. Da. Haadha. Aya kana bee dheeraa qabda. La gabaabaa qabda. Walitti Okay. haa Bella. sirriidha. Beela jedha. Okay. Amma asirraa gad dubbisaa deemi. You have to read from the above. Then tell me the Yeah. corresponding English translation for each word. Hada is mom. Haadha. Yada. Haadha jedha. Haadha. Haadha is mom. Yada.
Ah, is idea. yes, idea. Diga Diga is blood. Yes. Mali hada. Dhiiga is Mm, blood. Haada jechuun hin beektu. rope. Beela. Bella is hungry. Hungry or star. Okay. Okay, haaloo kana itti fufnaa. Jechi inni biraa kaasatti arginu. Okay. Dhii Dira. laal qubee tolche. Hey, Ra. Dira. Jedha amma baratti Dira. dhii dheeraa qabda. Ra Ra. qabda. Dhiira. Dira. Eh, Haya, Gota. sirriidha. Gota. Gota. Haya, kataan. Nyara. Sirriidha. Nyaara. Haye. Uh, Roba. Okay. Roo. Ba. Roba. Gaariidha. Akka itti aanu. Bala. Baay'ee gaariidha. Okay, now you have to Okay. read and tell the corresponding English Okay. translation. Dira. Male. Yes, Yeah. male, boy. Boy. Okay. Boy. Pride and Gota is pride. Pride. Is it not? No pride. Patriot. Nyara is eyebrow. Yes. Roba is rain. Bala is leaf. Yes, exactly. Bala is leaf. Okay, all right. Now let's come to the next slide. Aya, Aye. ga dheeraadha kun. Kara. Okay, gaara. Ra. Da. Okay. Um. A. Awa. Sirriidha. Qaawa jedha. Akka itti aanu. Fana. Faana. Sirriidha. Akka itti aanu boo dheeraa qabda. Na. Bona. Yes. Boona ta'a jechuudha. Okay, tokko tokkoon Aye. dubbisi. Natti mali. Gara. Gara is mountain. Yes. Rada is Huh? Okay. Raada is what? Mbeku Mali Rada. Raadaan beektu? Eh. Okay. What is this? Calf. Eh. Kaitan? Ala is whole. Uh-huh. Whole. Yes, qaawa jechuun a given whole jechuudha. Sirriidha. Kaitan? Fana is feet. Yes. Sirriidha? Is Bona pride? Yes, exactly. You are Okay. right. Okay. Kana fakkaata. Jechoonni sagalee dheeraa gabaabaa qaban. Akkam sii galee? Yeah. Eh. Mee akka maal hubatte amma mee? Um Gudda Beka. Hedduu beeyta. Eh. Guddu Beka. Mee waan amma hubatte kana xiqqishoon naa ibsime irra deebi. Yaada kee naa Huh? ibsime. Akkamitti hubatte mee? How do you understand? Try to explain some points from what we have learned now. Uh yeah. Start from Like the title of the topic. Jechoota sagalee dheeraa gabaabaa.
Yes. Jechoota sagalee dheeraa gabaabaa qaban jenne. Okay. What does that mean? We're gonna learn long and short words. Okay. Words that are Words that are long and short. at the beginning and then short as a. Short at the end. Yes. Salale. Can you give me some of the example from the words that we read already? Mm, Um, like roba, Sirriidha. Rooba. Fuulduraan gara, dheerata, duubaan gabaabbata. Rooba, gara, gaara, kabra. um, fana, Sirriidha. rada, Sirriidha. um, Okay. bona, Yes, you are right. Exactly. Tell me some of these words with their corresponding English translation. roba means rain, Sirriidha. gara means mountain, Yeah, exactly. um, awa means hole, Haye. so, fana means, um, foot, Yes. bona means pride. Yes, exactly. You are right. Baay'ee galatoomee Yusuf sirriitti hubattee jirta. Eh, Akkas jechuudha. Hayyee barumsa asumara dhaabnaa irratti. ayya.